torban darbee haleellaan samiirraan Tigraay irratti geggeeffame mata duree ijoo irratti fuulleeffanne keessaati. Haleellaan sun geggeeffamuu oduu gabaasaan keenya Mulgeetaa Asbahaa mirkaneeffachuun Maqaleerraa gabaasanuuf ergee ture. Mootummaan Itiyoophiyaa jimaata haleellaa samiirraa magaalaa Maqalee irratti gaggeesseen yuunivarsiitii haleeluusaa humnootiin hiwaatii fi maddeen gargaarsa dhala namaa ibsan jechuudhaan kan gabaase Reuters uummanni kuma hedduunis gara biyyattii kibbaatti dhiyeessaa kan jiran ta'uu beeksise. Mootummaan Itiyoophiyaa akka jedhutti haleellaan har'aa kun maadhee duraan kan waraanaa turee fi amma immoo hiwaat itti gargaaramaa jiru irratti qiyyaafate. Dubbiimaan mootummaa Itiyoophiyaa Laggasa Tulluu Rooytarsiif akka hubachiisanitti yuunivarsiitiin hin rukutamne. Bulchiisa naannoo Amaaraa keessatti lafa hiwaat dhiyeenya kana to'ate gadhiisisuuf jecha wal waraansi lafa hammaatee jirutti magaalaa Maqalee irratti torban kana yeroo arfaffaaf samiirraa haleellaan gaggeeffame. Walitti bu'iinsa mootummaa Itiyoophiyaaf humnootii hiwaat gidduutti waggaa guutuuf jedhu kanaan lubbuu namoota kuma hedduu darbe kanneen miliyoona 2 caalan godaansisee jira. Dubbiimaan hiwaat Geetaachoo Raddaa dhaabbata oduu Rooytarsiif akka ibsanitti haleellaan har'aa kun mooraa yuunivarsiitii Maqalee haleele. Namni meeqa akka ajjeefame garuu odeeffannoo hin qabu jedheera. Maddeen hojii gargaarsa dhala namaa 3 jiraattota magaalaa Maqalee irraa odeeffannoo arganne jechuun Rooytarsiif akka ibsanitti haleellaa har'a gaggeeffame yuunivarsiitii Maqalee rukutee jira. Kan TPLF'n to'atamu TV'n Tigraay akka gabaasetti jedha Reuters mooraa guddichi kan yuunivarsiitii Maqalee rukutamee siviilonni 11 madaa'anii jiran jedha. Maddeen gargaarsa dhala namaa hedduun akka jedhanitti xayyaaronni tokkummaa mootummootaa gargaarsa fe'an kan silaa har'a Maqalee keessa qubachuuf turan sababa haleellaa samiirraa jimaata har'aa gaggeeffameen ituu hin qubatin hafan. Xayyaaronni sun Maqalee keessa akka qubachuuf jiran aangawoonni ni beeku turan jechuun kan Associated Pressiif ibsan dubbiimaan mootummaa Itiyoophiyaa Laggasa Tulluu garuu balaliin xayyaaraa kan tokkummaa mootummootaa fi balaliin haleellaa waraanaa sa'aatii adda addaa fi kallattii garaagaraarra ture jedhan. Xayyaaronni kun hangam walitti dhiyaatanii akka turan ammatti hin ibsamne jedha dhaabbati oduu Associated Press. Gama kaaniin oduu gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa Mulugeetaa Asbahaa Maqaleerraa akka gabaasetti haleellaa har'a samiirraa gaggeeffame magaalaa Maqalee gama bahaa naannoo yuunivarsiitii Maqalee mooraa Indaayesuus gaggeeffamee jedhee jira. Haleellaa kanaan miidhaan namarra ga'e beekuun hin danda'amne jedheera. Ittaanaa bulchaan magaalaa Maqalee Dr. Gabramadin Kiroos raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti torban kana keessa naannoo manneen jireenya uummataa fi dhaabbatoota irratti haleellaan samiirraa gaggeeffamu lubbuu namoota nagaa fi qaama isaanii irrattis miidhaa geessisee jira akkasumas qabeenyis barbadaa'ee jira jedhanii inni har'aas itti fufiinsa kanaati jedhaniiru. Haleellaa har'aa kanaan yuunivarsiitii Maqalee naannoo mooraa Indaayesuus jedhamu ka jiru tuullaa midhaanii qonnaan bultootaa irratti miidhaa dhaqqabsiisee jira ka jedhan ittaanaa kantiibaan magaalaa Maqalee yeroo uummanni karaa hunditti cufamee beela'aa jirutti tuullaa midhaanii gubuun kun uummata kana dhabamsiisuuf karoorri jiru itti fufuusaa agarsiisaa jechuun himatan. Humni qilleensaa mootummaa Itiyoophiyaa torban kana keessa Maqalee irratti haleellaa samiirraa innaa gaggeessu arfaffaa ta'uun ibsameera. Waraanni mootummaa Sudaan mootummaa ce'umsaa biyyattii ka siviiliif waraanaa hundeeffame diiguun kalabsames torbanuma dabarsine kana keessa ture. Muummicha ministeeraa biyyattii Abdullaa Hamdook illee taayitaarraa kaafamanii jiru. Kanarratti gabaasa ergame kunoo. Ajajaan waraanaa Sudaan gameessi Leetinaa Jeneraal Abdul Fattah Al-Burhaan mana maree siviiliif waraanni walitti dhufuun hundeesseef kan waggoota 2 biyyattii hoogganaa ture diiguudhaan labsii yeroo hatattamaa labsan. Al-Burhaaniin erga humnoonni waraanaa muummicha ministeeraa Abdullaa Hamdookiif aangawoonni mana maree walabaa kanneen biroon to'annaa jala oolanii booda tuuta oduuf ibsa kennan. Kan ibsa marsariitii irratti maxxansuutti fufe ministiriin odeeffannoo Sudaan Hamdook fonqolcha mootummaa waan didaniif jecha to'annaa jala oolan jedhe. Erga Hamdook wixata to'annaa jala oolanii booda hiriirri mormii kaartuum keessatti gaggeeffamuu qabe. الردة مستحيلة أيا كان المسميات أيا كان المبررات الردة مستحيلة. هذا بيان أول خروج الشعب السوداني وشجرة جماهير الشجرة نساء ورجالا.
Televiziyoonni naannoo ka Sudaan akka gabaasetti muummichi ministeeraa Abdallaa Hamdook mana akka hin baane ugguraman. Maddeen maatiirraa hubachuun Rooyiters akka gabaasetti humnoonni waraanaa wixataa har'aa ganam mana muummicha ministeerichaa weeraran. Ministeeronni kaabinee 4 fi miseensonni siivilii 1 kan mana maree Sudaan illee to'annaa jala ooluu televiziyoonni Al-Hadaat gabaasee jira. Hoogganoonni paartiif aangawoonni mootummaatti dabalaallee to'annaa jala oolanii jiran. Tajaajilli intarneetii kaartuum keessaa addaan cituun gaazexeessonnii fi qabsaa'onni mirga namaa kanneen gamasii gabaasaa jiran beeksisaniiru. Buufati xayyaaraa akka sadarkaa addunyaa Sudaan illee cufamee jira. Ministiriin odeeffannoo fonqolcha mootummaa sana balaaleffachuudhaan kanneen hidhaman martinuu akka hiikaman gaafachuusaa Rooyiters gabaaseera. Hundurumaan keessaa humnoonni waraanaa waajjiraalee haadhoo televiziyoona mootummaaf raadiyoo weeraruudhaan hojjettootallee to'annaa jala oolchuu gabaasi kun itti dabaluun hubachiiseera. Mormitoonnis waldaan ogeessotaa Sudaan kan waldaa daldaltootaa of keessaa qabu wixata har'aa daandilee kaartuumitti gabba'anii mootummaa ce'umsaaf deeggarsa qaban akka mul'isan waamicha godhaniifiin hiriira bahaniiru. Those in support of a military takeover will argue that this is a correcting, quote unquote, of the path of the revolution. But I think many who... Mootummaan dullachi sababaa sakamiinuu deebi'uu hin danda'u kun ibsa uummati kenne ka jalqabaati. Dubartoonni fi dhiironni deemokiraasiif jireenya siiviilotaa irratti shira hojjetamu kamiinuu hin fudhannu jedhan. Hayyuu dinagdeef dippiloomatii ta'uun tokkummaa mootummootaaf hojjetaa akka turan Hamdook hagayya bara 2019 keessa muummicha ministeeraa mootummaa ce'umsaa ta'uun muudaman. Itti gaafatamaan waajjira carraa uumuu magaalaa Naqamtee obbo Malkaamuu Fayyisaa qaama hin beekamneen ajjeefaman jechuun bulchiinsi magaalaa Naqamtee ibsee jira. Oduu gabaasaan keenya Naakoor Malkaa kanarratti Amboorraa gabaasa ergee ture. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa magaalaa Naqamtee obbo Misgaanuu Waggaarii akka jedhanitti itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuu magaalaa Naqamtee obbo Malkaamuu Fayyisaa eengadda jechuunis gaafa sanbata duraa waaree booda rasaasa dugda duubaan itti dhukaasameen kan ajjeefaman. Haala isaas akkasitti ibsu obbo Misgaanuun. Qaamni hin beekamneen gaafa sanbata xiqqaa sa'aatii 11 booddee waltajjii irra tureetuun gara mana jireenya isaatti galaamu. Qaamni hin beekamne dudduubaan naqee rasaasa toobsee yeroo sana diinee fageenya hospitaala ispeeshaalaayizii Naqamteetii yoo geenye lubbuu isaa sun dandeenya. Naannoo kamitti kun kan ta'e? Naannoo Waldaaraa. Sirni awwaalcha obbo Malkaamuu kaleessa bakka maatii firootaaf namootni biroo jiranitti raawwatamuu dubbatanii ajjeechaa isaanii wajjin wal qabatee shakkiidhaan namoonni 10 ta'an qabamanii qoratamaa jiru jedhan obbo Misgaanuun maalummaa namoota obbo Malkaamuu ajjeesuun shakkamanii ilaalchise illee qaamota hin beekamne jechuun waan ibsan qabu. Egaa qaamni kana dudduuba jiru ammaaf kana jennee akka nageenyaattis akka poolisiittis qorannee yoo irra gahee hubannu darbee magaalaa kana keessatti humni jijjiirama kana faasisu jijjiiramni kun karaa siyaasaa, karaa hawaasummaa, karaa dinagdee kanneen ceene barbaadu jijjiirama kana kollaaf gochuu kan barbaadu yeroo baay'ee darbee rakkoo akkasii raawwata. Dhokatee hawaasa keessa dhokatee siivilii fakkaatee hidhannoo dhoksaadhaan qabatee geggeessitoota ciccimoo irratti uumaa ture. Ammas qaamuu sana keessaa tokko jenneedha shakkiin beekamu. Garuu shakkiidha malee qorannaan isaa ganaa qaamni poolisii qoratee kana dudduuba maaltu jira isa jedhu sana wanti qulqullaa'u kanaatti deemaa jiru keessatti xiinxalaan kan hordofamaa jiru. Waa'ee miiltoo hojii isaanii duraaniif haala hojii isaanii ilaalchisee obbo Misgaanuu waan jedhan kunootti. Mucaan kun dargaggeessa biratti, nama guddaa biratti, daa'ima biratti hojjetaa hunda biratti nama kabajaa fi jaalala guddaa qabudha. Guyyaa tokko afaan isaanii wanti bahu hojiin hojjetu wanta nama guubu wanta nama addeessu tokko illee jiru. Bultiin ijaarranne ganaa nama waan akkasii ijaaruun adeemuu jirudha. Nama barnoota irra ture barnoota isaa mataa isaatii oolmaa kana ji'a fulbaanaa keessatti fakkaata kan inni eebbifame maastarsiidhaan nama jireenya isaatiif jireenya biyyaatiifis dargaggoota biyya kanaatiifis nama baay'ee tattaaffatu dhabnee baay'ee gaddinee carraa kanaan gadda keenya akka nageenya magaalaa Naqamteetti kan ibsannu ta'uusaa maatii isaatiif firoota isaatiif hiriyoottan isaatiif hundumaaf jajjabina hawwinaa baay'ee gaddineerra. Magaalaa Naqamtee keessatti obbo Misgaanuu waggoota 2-3 darban keessatti qaamolee hooggansa mootummaa akkasumas namoota garaagaraa irratti tarkaanfiin akkasii kun fudhatamaati kan inni ture kanaan dura. Waan kana rakkoo kana balleessuun maaliif hin danda'amne laata? Yookaan adeemsi seeraa isaa maalirra gahee jira laata? Tarii namoota kana hordofanii seeratti dhiyeessuun maaf hin danda'amne? Jijjiirama amma ganne kana fudhannee deemnee gara badhaadhinaatti ceenaa kan jedhu humni hooggansa
waggoota darban 4 keessatti qaamolee eenyummaan isaanii hin beekamu jedhamu kanaan hooggantootni hojii mootummaaf lammiilee nagaa hedduu ajjeefamaa turuu isaanii kan dubbatan obbo Misgaanuun adeemsi qorannoo isaas poolisii biratti argamaa jedhanii jiru.